Kiyyaan kun barga hedduu takka wanti irra godhanii Haala. waan hin taane dalageessaniif. Oggaa yaada isin duraan waliin jirta. Atis waan bira kasirta. Beeki. Onoo bannaa sabaa hin baluu. Waliin jiru waliin jirra. Ay, wallahi kun dhugaa nama hojjiisa. Wallahi. Maal beektaa obboleessaati maal Maali? Ana sittiin qofatu jira anas laala. Sittiin qofatu. maal alaalaa hoggantan. Siin na laale kan daawwitiidha. Sin agarre. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخة. Obboleeyyan gaazaanii jira. Yoon tolfannellee tolfannee waliin haa salaannu. Akkamitti kaa'ame ni salaanna. Aw sheekh salaan ni salaannaa ni salaannaa mi? Ni salaanna. Looni qabda? An salaatiin jira isin salaataan reefun salaate. Tole egaa obboleeyyan ifettanii nuun daafur rabbi alaafisu hayyee salaataa egaa. Ni salaanna ni salaanna sheekh ni salaanna ni salaanna. Alhamdulillah deemu immoo itti salaata suutoo jennee salaanna maali? Salaataan junqaa dandeenyu kana silkii teenyaa haasofnee hin qufne. Sanin jaami. Ijoollee salaattanii? Salaanni sheekh Alhamdulillah wallahi. Salaanni wallahi wabillahi salaanni salaanni rakaa meeqa salaanna? Lama kasheeqa afur keenya jaha salaanne. Uno la salaanni wal aw tii maali salaanni tii Sheekha salaallee jira bara sirrii. Salaanni. Maashaallah egaa baga salaattanii ani illee maaf hin ture. Gabbaa ofiin deemaa nagaan turaa gaarii. Nagaan oolaa. Hai sheekha dhukkubuma nuuf iddeen dhufin gaa. Ajaa'iba. Maal jeesa? Maal jee? Suuta suuta inni moo koronaan hin qabaminii isheen koronaa nutti fiddeen dhufinii inni sheekhaan koronaa nutti fiddeen dhufinii. Isaa jaani? Ee isaa jaan. Sheekarra qal'a daawaat. Ba'uus nurraa. Laagaan dhoote laagaan dhoote koronaa koronaa. Akkanatti himiif isa itti lallabin jeen akkasi galaafi. Koronaa sheeni fidee naan gala yeetiin harka itti gadhiisu ta'a Si galeemi? Isa dhiisinitti as gagalime. Eewwa. Alhamdulillah rabbi. Akkam isa dubbii sheekaa tan akkam irraa ta'an? An sheeka innaan koronaa kan fidu immoo isuma ka biraan jiru immoo. Ani waanumaan jehuun hin beeku takka salaata. Maal jee jira ammas hoo? Wayyaa rabbii kiyya. Sheeni koronaa jechuun bineensa. Koronaa nutti fidee hin dhufinii isaan nu fidaa booda. Eewwa si galeemi? Naa galee naa galee. Yaa rabbii akkas ilaa. An dubbiin isaanii An sheeka maal beektaa? Gisfeeni maaliif an Ammoo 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 Yaa rabbii. Bara maaliif beektaa sheeni koronaan fidaa kan hin jee. Kararratti waggaa sheeka harkan. Sheeka waggaa kararratti harkan. Sheeka gaafii qabna. Sheeka bar manaa maanii waa harke. Sheeka bar akkana akkana manaa maanii waa harke jaa. Manaama? Ee sanfaadhaaf nu fida namni. Manaaba giseettu anuu yaadadhi manaaban harkee baranu. Yaa rabbii kiyyoonoo eegalee gaala hayyee suuta haase manaama. Ee manaaban harke. Manaaman gaafadha jii itti itti himiti immoo. Aqooy ammaa miti. Manaamaanii waa itti hima jiiti akka gaafa Nabi Yusuf san. Allaatti nyaatte san. Akkasitti allaatti naas nyaattu allaatti si nyaata siin jee asi jeesu sheetichi. Sheekha dhiisaa. Maaluma sheekha hodhaa taphadhaa afaanii kun sheekha dhiisaati. Maaluma sheekha sheekha Aboo, akkam godhaa? Ee dhugatti haa sheekha nurraa dhiisi mee kaartaa tapha. Booda isin haasoo isin haadha gawii mataa gosa ishee garuu ni taphadhaanis. Hin fe'u nu wajjin taphatin. Wajjin Haa silkumaa silkumaa haraami. Eeyyama. Haram salaateen reefu salaattee. Haa taphannu amma kaartaa. Maal jettan sa? Uumaa uumaa kaartaa kaartaa. Sheekha daran qaalicha kana natti ulfaatu jira moo mucaa kana mataa Dubbii isaa na Maalis Way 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 kanoo. Sagaleen isaa taatoo siin seentee siin nama baate suuta dubbadhu. Sheekha qabaan. Suuta dubbadhu. Aboo dhiisi fakkaate. Taphadha taphadha. Wayinuma burkinee. Asilaan hin dandeessanii beektanii isiniin nyaadha. Maal siin? Maal siin jedhe? Maal siin jedhe? Ayyee. Deem. Isaan as taa'e isa duraanuu. Hai, aboo isheen dhufe khayulaa bani. Siin baana isheen dhufe khayulaa bani. Kaartaa. Sheekha sheekha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan salaatanii asriin ga'ee jira. Alatti salaatii dhufeen yoo salaatiin meebi salaata. Uumaa isa. Boosiin baana kan sheekha dhiyaatu. Salaanummaa inni haasoo kun kami? Guyyaa salaata shanii jira moo shantami? Maal? Maal jee? Maal jee? Waan jee isa gaafadhu. Itti himi gaasii beekaa afaan isaa itti himi. Yaa nutti as qajeelchisan ni Itti qoy. himi. Sheeyni sheeyni gabba'u salaata ol deebi'u salaata kana malee haasoo biraan qabu jee. Yaa Rabbi fahamsiisi yaa Rabbi naa galee haa jiru. Si galee mi? Sammaan fudhatu. Salaataa jee ammas. Ee. Maal? Uuuy. Salaati kottu. Salaati. Salaatii jee shayini salaati. Amma dhufee jiraami. Ee. Manaa baqiyyan itti maka. Lakki. Yaa Rabbi. Taa'i mooti manaa moo suutu akka qaalicha nabii Yusuf sanitti allaattii si nyaattee duutaa taa'i moo. Dhiisi manaa dhiisi. Itti himi. Asirraa. Itti himi. Asirraa. Eewwa. Wayi magan. Wal taane mi? Eewwa. Sanii miti. Sanii miti allaattiin na nyaattu miti kabiraatiin argee. Akkasuma ta'a. Mana wajjin sammaan taa'e? Akkasuma ta'a. Sinjii as isheetti cuqnii taa'e immoo taa'e. Dhiisee bakka aboo. Eewwa. Yaa Rabbi. Fixattee? Fixatte. Maal jette isa? Qabbana. Qabbana. Amma mee sheekni wanni nu kadhatuuf bardantuma teenyaaf bar. Laal maal jaan ni beektaa? Salaata salaatuun rabbitti fi. Natti himta booda. Leelurra sitti himna barreessinu qalama hin jiru suuta si himna. Salaata salaatuun rabbitti fiiguudhaa jaatan beektaa? Salaatanii dhiisuun qabrii fi fiiguudha jaatan. Salaata salaatuun rabbitti fiiguudhaa. Isa dhiisi nutti himi isaan. Isa itti Ittiin hima. lafa mataa akkam nu godhanii akkam Isa itti hima. Ati nutti himi. Gaafadhu siif hima. Anuma qofaa himsaafi. Himuuf haa isitti hin dabarsitu ati. Allallabuu hin danda'u. Arrab nu godhe. Sheekni wanni nu deddeebi'ee nu deddeebi'ee akka lukkuu bakka takka waa harkattee haadhee hoggumee nu deddeebi'ee nutti himu kuni salaata salaatuun rabbitti fiiguudha akkuma isin jeessa salaatanii dhiisuun qabrii fi diiguudha. Qabrii teenyaaf nutti himu jira sheekni. Arra silaa silaa taatee booda akka sheenaa fi eegeen gama boodaa jaansa sheenaan nutti nafnee fi sheekni nu kadhachuu jira. Si dhageessee hoo? Tanaaf yoon faamne isa gaafattee. Aboo siifi nama dhagaye. Eh. Nuti hiraan nutti naasee ati yoom sheekaa hojii hariiroo umtaa kanatti kaa dhaggeeffate. Moo osoo beektuuti Duraan durumaan. salaan duraan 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 qaraane nuti. Garuu immoo duraan san gaafa san Warra duraan qaraanee isanii. Dubbii kana dhagoo. amma beektaa barumsa silaa sheekni qabu kana yoo irraa fudhanne nu fayyada. Maaliif namni durri alaamee abboottii teenya haa ta'u warra ilmii baratan sheekaa hubatteenya sheekaa seenaa isaa gaafannu. Ilmii barachuuf laga meeqa cehee gaara meeqa bahee bu'ee bu'aa bahii meeqa keessa dabreeti roobaa caama keessa ilmii tana ilmii ol gumee itti ol deddeebi. Rabbiin bar quraana keessa gaafa sheekni baratu sammaa sheekni nu barsiisu sammaa jechuu ture ni beektaa? Jazaa'un bimaa kaanuu yasma'uun hin jenne yaa'maluun jee malee. Tanaaf sheekni ogumee maal jechuudha? Eessa deemtan duboo? Dhuga baana hoo garuu sheekha nu yaamime har'a nu gorsuu numa. Dhuga baana atis. Ee. Hayyee dhuga baana nu yaami sheekanii eeyina. Kanaafuu ana caalaa sheekni waan xiqqoo nurra wayyaa ta'e jecha isarraa sabbumaa jira. Isa dhaggeeffanneeti sanboota karaa qajeellumaa deemnee yoonii fi karaa qajeellumaa irra Nu yaame nu yaame. Ayyee akkas walii galleemi. Hin dhageenye. Dhagee jira dhagee jira dhagee jira. Dhagee jira dhagee jira. Ayyee. Nittiin kaasii dhagee jira. Allah kunoo na gaafachuuf deema. Salaamu alaikum sheekha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akka xiqqoo gorsa mul'atuun barbaade sheekha. Ijoolleen si beektaa namoota akkanuma qalbiin goggooddee tattaa'u jirra. Sheekha maal jedhin simani beektaa miti. Salaanni 55 ta'ee faanaan jaan beektaa. Ammaa fi sheekha si bira dhufe. Duuba isinummaan an duraan fedhiin kiyyaa kanumaa oo. Maashaallah maashaallah maashaallah. Arra yoom hin gammadee miti arra arra gammachuun kiyya. Tana tanaan dhufe. Nan dhufa deema. Galatoo. Amma daga. السلام عليكم شعراوي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسمع اسمع isin gidduun taa'oo arra gammachuu guddaan qaba. Arra gammachuu guddaan qaba. Arra wanni guddaan na gammachiise hedduun gammade maaliif yoo ta'e mana kana keessa hojii gallaa takka akkanumatti hojii hin bahinu. Sababa maaliitiif isinis gartee gartee haala keessan irraa na baqachuu keessan irraa kan ka'e. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam hidaaya namaatiif hedduu yaadan. Halkan leelii keetii ummatii ummatii chaabawaa ture. Si galee guyyaa qiyaamaatti ummatii ummatii jaa gaafa qabrii koollee ummatii ummatii jaa akkana jechuun ta'u ummata keenyaa ta'u obboleeyyan keenyaa salaata isaanii irratti tiifachuu guyyaa qiyaamaa namni waluma nama wajjin jiraachuu kaafama. Yoo Rabbiin mucaan kun takkaa salaata nuun kaafne ta'e ni himattan am deebisa maal hin qabne. Deebisa waan kan nuun qabu jechuudha. Anillee dirqama kiyya bofa yeroo hunda amma ammatti fadhe kan hin jenne osoo waan biroo laallee salaata salaata waan hin joof maaliifi guyyaa qiyaamaa mana kana keessa jirra wal agarraa wal beena na kan sun keessa hin oolamu. Sini galee saniif obboleen keenya nuti hunduu ni diloonne malee hin kafarre. Kufrummaa haada mata booyidhan isin keessaa wanni mata booyidhan jirtanii hin jirtanii bara. Saniif wanni jiru maali yoo ta'an qabsoo jireenyaa wal akkuma waliin namoota waliin dalagee injifatutti qabsoo diin keenyaatillee sahabaa rasuula sallallahu alaihi wasallam akkam turan. Dhaqanii ergamaa rabbiiti yaa ergamaa rabbii ayyul afdal ayyul amaal afdal dalagaa caaltu tamtu jira mee nu himi jaaniin dhaqanii dalagaa bareedduu tamtu jira gisee jaan akka fuula keetiitiin akka amala keetiitiin si hima. Yoo ati haadha abbaa keessatti kidimaa haadha abbaa keessatti dadhabina qabaatte ummaa ta'e kaddamuutu dalagaa irra caaltuudha jaal. Yoo ati immoo jihaada keessatti dadhabina qabaatte karaa rabbi keessa qabsaa'ottu dalagaa caaltuudha jaal. Yoo amma salaata keessatti immoo dadhabina qabaatte salaata yeroo salaatuutu irra caaltuudha jaal. Saniif nuti hundinuu dadhabina keenya cinaacha dadhabaa namuutu ni qabna. Tokko salaata yoo jabaate tokko immoo soomana kanaan laafaadha. Kunis akkasumatti kun quraana hin beeku. Namoota roga jiruun maaliif walii himnee akkuma ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam roga ati dadhabina qabduun si hima malee akkuma lafaa kee heeyyoon tun kheyrii jeetti sin qajeelchu. Waan ati irra dadhabaa taateen si qajeelcha. Maaliif akka waan sanitti jabaattee waan san gootuuf jecha. Saniif wanni jiru wanni jiru naal isin fakkaatu obboleen keenya wal gargaarree diinni irratti wal gorfannee haga dandeenyuun imaana keenya guyyaa qiyaamaa qof milkaafaa yaadnu addunyaa osoo hin ta'in rabbiin addunyaa abbaa fedheefis ni kana abbaan fedheefis ni kana garuu immoo diin isaa nama fedhu qofaaf kan wanni rabbi kadhannu maali akka rabbiin gartee nu jaalati diin kana nu kan nu qofa kadhan tanaaf obboleen keenya amma booda tokko taanee dooriin teenya takka taatee nyaanni keenya takka ta'ee maaddaan teenya takka taatee jechuudha sunnaa rasuula sallallahu alaihi wasallam hordofuu irratti nuti hundinuu jabaachuu qabna obboleen keenya egaa akkasii yeroon yeroo koronaati duraan boojiftuu jira beekte ramadaana keessa gaa namni sheekha jala dhaabbatee bo'aame bara nama boojiftuun hin jirtu yoo rabbiif boochi galii booyi har'a namoota fatanaa mana guutu jira saniif gisee gabbaanullee gartee if eeggannaa mana keessatti illee sirf du'aa godhannee afoonaa illaa mana keessatti illee du'aa godhannee haala gammachuutti wantaa godhu. Kaleessa ta dhumarraa sun naan galle, sheeyni maal jeesi? Qajeeltu jannata, diddu azaabaa siin jee.